Jira jirtu kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, kun qophii keenya torbaanitti yeroo takka jaalalateessan sponsor ta'e isin bira gahuu qophii keenya dhamoolleeti. Qophii dhamoolleetiin akkuma kanaan dura gaha wallee yookaan sirboota dur kanneen mata duree garaagaraa irratti xiyyeeffatan walitti qabnee isinii dhiyeessaa turre, arras sirba mata duree ajaa'ibaa tokko qabannee isinii dhufnee jira. Mata dureen arraan tanaa gaha sirboota durii keessaa kanneen baadiyyaa irratti xiyyeeffatan qabannee dhufneeti jira. Hangam takka ijoolleen tun ijoollee baadiyyaa akka taatee fi sirboota kanaan baadiyyummaa isaanii hangam akka ibsuu danda'an kan waliin daawwannu ta'a. Isinis bakkuma jirtanii sirboota baadiyyaa maqaadhaanii yookaan baadiyyummaadhaan wal qabsiifamanii artistoonni keenya kan leejendoonni yookaan hangafoonni artistootni keenya duraanii walleessan qabannee dhiyaannee jirra. Isinis bakka jirtanii sirboota kana gaafa dhageessan maal akka yaaddan koomentii jalatti nu barreessaa isiniin jecha, qophiin keenya jalqabee jira. Hanga dhuma sagantaa teenyatti nu waliin turaan ammoo afeerraa teenya kabajaati. Tole, har'a sirboota ajaa'ibaa kan baadiyyaa wal qabatudha kan dhufnee. Mee sirboota baadiyyaa keessaa jalqaba carraa eenyuuf kenniteeti, sirba eenyutu eegaltan? Wanni nu godhi gaa baadiyyaa fi badawa adda baase. Nama laalaatis hin koflin gisa kofalta. Maaltu nama silaalchise? Jechuun baadiyyaa badawni homaa rakkoo hin qabu, budaadha moo budaa irra baadiyyaa qabdi irra wayyaa. Baadiyyaa budaa fi badawa moo? Amma budaa irra wayya badawa irra. Badawa irra budaa wayyaa bara. Egaa budaan nama seente malee maal nama Allahu Akbar. Badawni kafsi godhaa. Badawni kafsi godhaan. Kaf. Walumaa galattu egaa akkuma aadaa teenyaa. Waan tas nama jiru badawoo tokko malee uumaa as hin qabnu. Abbaaniif beeka. Addi bu'aa ta'uu. Egaa akkuma aadaa teenyaa, akkuma istaayila callaa. Callaan kun dubartii kabajaa, dubartii jaalataa, dubartiif dursa kannaa. Amaluma kiyyatti. Anis har'aan tana ishiifin dursa kannuu fedha. Mee asumaan baadiyyummaa kee Dursa calaqqisi. Dursaan jenna moo dursa? Baadiyyummaa kee calaqqisi. Okay, baadiyyaan gaa ka'umsa nama hundaati. Mee sirba baadiyyaa keessaa kam mul'isuu feeta? Namummaan isaa guutuu irrina waan qabu qaama qabu. Kan baadiyyaattis nama baradhu kajoorsa. Sirba hedduu bareedaati, sirba Khadiir Saayidii, sirba kun waa'ee baadiyyummaa sirriitti gadi. Takkaffaan kana. Sirba baadiyyaa keessaa takkaffaan kana, bareedduu baadiyyaa keessaa takkaffaan ishii. Naatee yeroo jalqabaati waan bareedaa irraa. Baay'ee akkuma dhugatti baadiyyummaa akka quality qabaattu ka godhe isii ni beektan. Ni beektan kan? Baadiyyummaan akka quality qabaattu namni godhe isii akka ta'e ni beektan. Eega. Bar wanni isii kannuu qabnaar. Madaalaa sitti kaa'uu qabna. Baadiyyaa. Awwaardii Balleessuuf deema kan jalqabaa sun balleessuuf. Awwaardii si kaa'uu qabna. Thank you so much. Abran kibu. Namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaama. Namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaama. Kabaadiyyaatiif nama baradhu, baadiyyaanis biyyuma. Kabaadiyyaatiif nama hin tuffatin, baadiyyaanis biyyuma. Dhageessee arguu baatu waan baadiyyaan taate, caqaasisii fi hima. Deemayyoo si galte dhageesse arguu baate waan baadiyyaan taate caqaasisiifin hima himayyoo si galte baadiyyicha jettee kanatti dhayitooytu yooniinif kaananiite humaati waan hancaaltu namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa namummaan isaa guutumaa hir'ina waan qabu qaamaa baadiyyaatiif nama baratu baadiyyaanis biyyumaa. Das jaawus sirbi. Ajaa'iba. Shaaxalu godhee jira. Wow! Waa! Oh! Pa! Ni dandeessa. Jecha kun sadeen osoo jiraachuu baatte maal siin jenne jaaltu? Mee maal siin jenne fakkeenyaaf si dinqisiifachuuf jechoonni nu kunu haa galatu. Wow nu haa galatomtu. Wallahi wow nu haa galatomtu. Wow caaltu hoo. Waa wiila gabaatti dhageessee. Gaafni biyya jiru pa! Paartii. Pa! Gaafni biyya jiru. Wow taammaati. Wow taammaati. International. International. Pro Max. Pro Max. Okay, dubra diraa sirbee Khadiir. Anis gaa heega ishiin Khadiir Sayid fidatte, Khadiir Sayid jala achi siqu. Khadiiruma Sayid biran jira. Atumaarun. Saayibuu bidda bidda. Ee saayibuun itti fide. Yetaabbaat. Filima si fidaa wanti sirba na fiddeme filima Adama Aroosan itti naa bane. Sootee makiinaan imaltoota fuutee deemnaa himeetii bakkiinuuf qabamtee shirshiri jennee gallaa biyyaas barattee shirshiri jennee gallaa biyyaas barattee. Magaalaa keessattuu dhalattee guddattee jiruu baadiyyaadhaa waan beektu waan taatee bineensa garaatu oduudhaan barattee jaldeessaa fi leencaa utan baaftu beektee jaldeessaa fi leencaa utan baaftu beektee sossootee makiinaan imaltoota fuutee deemnaa himee fi bakkiinuun qabamtee shirshir jennee gallaa biyyaas barattee shirshir jennee gallaa biyyaas barattee. Shirshir si godhee makiinaa si horsiisee bootaa si qabee mannaaraa si geessee qexqexee si horsiisee muuzaa fi shankoora Libaasillee warra fayyee. Leencaa fi jaldeessa. Waa beekan agarsiifte. Boqqolloo fi xaafii. Filimaa kana naabanii siin jeera muuziqaa siin hin jenne. Tole. Maatii warra magaalatiin isaa. Hedduu bareedaadha. La mix. Mix. Callaa the mix. Callaa the mix. Wallahi mix. Baadiyyaas. Baadiyyaarraa magaalaa galte moo? Baadiyyaas maatii ni qaba. Magaalaas maatii ni qabna. Ati hoo? Annachuutillee jiraadheetin jira. Wallisaa Ibrahim Baadiyyaa. Ibrahim Baadiyyaa. Maqaa obboleessa kiyyaa. Kan kana jaalatu. Sirba ajaa'ibaa. Abrahaam magaalaa waan jiru. Har'a waa'ee baadiyyaatti. Hayyee. Ibrahim Taaguruu fi Ibrahim Baadiyyaa sirba babbareedaa hojjeta. Looshee magaallee dubra baadiyyaa yaanni kee nan dhiisu halkanii fi guyyaa garaan siif na booya shaggaatiyya kottuu na gargaari yaan tala biyya. Boonaa dubbure dheeraa baadiyyaa si waan aggoomaa yaa hundee ayaa ayyaa dafeetiin boo'ee iyyaa ni dhufaa na eegi sirkadduun fayyaa. Ah, kottuu na gargaari yaan tala biyya. Wayi ni dhufaa na eegi sirkadduun fayyaa. Looshee magaallee dubra baadiyyaa yaanni kee nan dhiisu halkanii fi guyyaa garaan siif na booya shaggaatiyya kottuu na gargaari yaan tala biyya. Boonaa dubbure dheeraa baadiyyaa si. Loshee magaalee dubra baadiyyaa yaadni keenan dhiisu halkanii fi guyyaa. Garaan siif na booya qallootiyyaa kottu na gargaari antala biyyaa. Onaa dukuree dheeraa baadiyyaa si waan akkoomaa yaa hundee ayaa. Ayyaada keeti boo'ee iyyaa ni dhufaana eegi sirkadhu fayyaa. Yaada. Bareedaa garuu ani dheeraa bareedaa Dubara baadiyyaa. Har'a haqoon baatee gartee dheeraa bareedaa qallaa baadiyyaa maal jette? Na bar. Adiidha. Hoyna beekte. Sirba biraa. Sirba weellisaa keenya jaalatamaa kabajamaa Qamar Yusuf. Baadiyyummaa kootiin daagaa. Maali dagatte? Dhugaatiin fakkaatiin dhugaatiin. Callaan jarjaree callaa jarjaree. Baadiyyummaa kootiin daagadee hiyyummaa kootiin irraanfadhee anaa jarjare anaa jarjare. Baadiyyummaa kootiin daagadee hiyyummaa kootiin irraanfadhee anaa jarjare anaa jarjare. Isaan oloo yaa'u yaadirgaman malee hireedhaan naa godhee fedhii kootiin malee hireedhaan naa godhee fedhii kootiin malee. Jibbeenseeni irruuta kan qabdu hamaa namaati diimtuu too bareedu annaamumaa jiru dadhabduu jiraatu waliin bultii ijaaruun wanaaf hin fakkaatu. Nama sate. Nama sate nama sate nama sate. Ah nama sate. Uuuu. Garuu sirbii akkanatti modern ta'e sirbii akkanatti yeedaloon isaa akka babbareedu kun arratti maaliif hin dhufne sirboonni akkanaa irra deebi'anii? Abbaa wanta- Waa'ee baadiyyaa fa'aa maaliif kaasanii wallisan? Aayidiyaa akkanaa kana fa'aa maal kaafne wallistoonni ammaa? Warri irraan amma Mucii walaloo bakka irraa waan akkanaan qabamu. beekan. Hundi mucii bakka irraa qabamu. Bar namni amma harkaa ol dhooteti waan irraa haasa'u hin beeku. Wanni haasaa jiran turuu kijibaare takka illee hin jirtu. Hin jirtu harmi micumaan harkini har'a. Egaa biyyoo sanitti nagarree jaalalti isaan uteen sunuu jirtu mana ammaa usaniituma jaalalti tirii ilmaata dursanii. Jechuun riyaalitii irratti akkanatti wallifamuu qaba jechuu yaadee. Akka ta'e. So tanaafi Hamileen afaan naa xiqqishu. Hamilee. Hamilee barbaachisa. Siif. Tole hedduu bareedaadha. Arraan tan dhugumatti ijoollee baadiyyaa ta'uu keessan mirkaneessitanii jirtanii galatoomaa hedduu ulfaadhaa. Dhugumatti sagantaa dhamoollee kana nuti wanni asitti dhiyeessinuuf sirboota durii keessattuu uummata duriilee garaagaraa qabannee wanni finneef akkana finnu sirbi gaafa duraanii yeroo amma dhaggeeffattu sammuu namaa tana keessa viidiyoo uuman fakkeenyaaf waa'ee baadiyyaa kana miira dhugaatiin barreessan fakkeenyaaf gaafa dur namni tokko baadiyyaa fi magaalaan hanga ammaa kanallee hidhatoo walitti qabannatti hin fakkaatu nama baadiyyaa fakkeenyaaf magaalaa gurguddoo magaalaa taa'uu malee waa'ee baadiyyaa hin beeknetu jira. Amma akka sirba Adam Haaromsanfatti baalaan adda baaftee hin beektuu firiuma qofa agartee. Boqqolloof bishingaa'u addan baaftee baala laaltee addan baaftee. Malee kan beeknetu jira. So namoota akkasii ta'an sirba gaafa dhaggeeffatan baadiyyaa tana keessa viidiyoodhaan geessati waan kana agarsiisa. Hangam takka nama hawwata amma namni sirbuma kana dhaggeeffatee baadiyyaa tana ilaalee deema namni. So waan babbareedaa ajaa'ibaatu hojjetame. Mata duree irraan tana waa'ee baadiyyaa kaafne malee sirboonni durii hundi isaa bifa viidiyootiin dalagame. Walaloon isaa gaafa barreeffamtu akka nama fiilmii dalaga iskiriptii jedhe. As iskiripti kataban beekaa jarri sossootee makiinaan imaltoota fuutee shuuf. Deemnaa jeenii bakki nuuf qaban. Boodaa itti. Imagine. Muuviidha bara. Akkuma muuvii nama barreessu. So Akkuma nama iskiripti katabuuti malee akka nama walaloo katabuuti. Akkasitti. Barreeffameeti akkasuma Khadiir Ta'idis namoota nama baadiyyaa dhufe kanaaf ilaalcha gadaanaa qabaniif baadiyyaan nama eega baadiyyaan itti namumaa jedhe. Hirrina waan qabu qaama. Jeeti ittiin baadiyyee jettee kanatti dhaytoytu yooniin fi qananiite humaati waan hin caaltu. Eega baadiyyee jettee kanatti dhaytoytu jechuun dhaytaa'uun kun ifira dha'uu yookaan Kabbaduu jaanis. Nama baadiyyaa kana iftuluu nama wanti godhu sanii hiikan jecha kanaatti illee akkasi. So sirboonni gaafa duraanii waan babbareedaa akkanaati ergaa babbareedaa dabarsanii haala bareedaadhaan walaloon barreeffamaniiti sirbilleen haala babbareedaa kanaan walifamanii kana ammoo yaadachiisuudhaa fi qophiin dhamawallee kuni kaayyoon isaa kana isinoo sirboota dhaggeeffattan maal yaadattan? Dhaloonni ammaallee gisee walaloo fi yeedaloo katabu imagine feel akka godhuuf waan tola. Yaa waan babbareedaa akkanaa waan ergaa dabarsu yeroo hunda amma sirboonni yeroo ammaan tanaa walifaman torbaan tokko hoo inni jaama TikTok itti dalagama achirra view hanga tokko ni argata tan booda namni nu hin beeku. Akkuma namaa silkii keessaa si dawwalee bar video call hojjaa seeti sirbi ammaa dhumatte. Sirbi gaafa duraanii ammoo sammuu namaa keessatti hafeetii generation irraa gani generation bira amma sirboonni 70 fi 80moota keessa nu dura walifaman nuti ammallee namni hedduun dhaloonni ammaatilleen akka haarawatti dhaggeeffata katana booda dhufullee dhaggeeffata ergaa babbareedu dabarata haalli walaloon itti barreeffame akkaataa yeedaloo itti hojjetame hedduu bareedadha waan nama keessatti hafu jechuudha. So walliftoonni tana booda wallee wallisuuf yaada qabdan akkasuma kanneen ammoo walaloo barreessanii walliftoota akka kennitan wantoota akkana irratti yoo xiyyeeffatan hedduu bareedadha jenna. Qophiin keenya har'aan tanaa gaa kana fakkaata. Torbaan dhufu mata duree maal jedhu irratti haa isin dhiyeessinu comment jedhan nu barreessaa. Forex Entertainment subscribe godhuu hin dagatinaa. Hanga dhumatti nu waliin turuu keessaniif galatoomaa isin jenna. Torbaan qophii biraatiin hanga waliin deebinutti nagaan nu tura.